A'uuzu sheexarra. Shimbirroo jira sana. Akkam nagaa keessanii? Kun bishaan uumamaa, bishaan lafarraa bahu jechuun kana. Assalaamu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaadha. Fayyaadhaa jirtu. Har'allee viidiyoo haaraan isinitti deebinee jirra. Har'a ammoo bakka ajaa'ibaa, bakka gartee seenaa dheertuu, seenaa ajaa'ibaa bakka sana yaana. Bakki itti yaanu kuni bakka gartee kana dura shiftaan nama nyaataan Haayile Sillaaseen itti jiraachaa ture. Shiftaa ture. Oh, shiftaa guddaa ture. Wallaahi jedhe. Hayyee. Manni gartee inni itti jiraachaa ture, akkasuma mana inni itti waraana isaa marii itti taasisaa ture keessa galaa ture. Bishaan ho'aa kanallee mataa isaatti dhuunfatee, bishaan ho'aa kana dhiqatee akka guutiitti as keessaa bahee as seenee jechuudha. Kottaa isin agarsiisa. Kottaa nu faana turaadha. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nu jirtan? Nagaa nu qabdanii? Fayyaa nu qabdanii? Nutis gaa hunoo gaarraa bishaan ho'aa kana irratti argamaa turre. Har'aan tana gaa hunoo viidiyoo kana akkanaa isinii qabannee dhufuudhaaf guyyaa galuu deemnu, guyyaan kun waliin isinii marree har'a akkasi gallaa. Maaliif uummata keenya seenaa waan takka takka hin agarsiisnee jenneeti mana kana keessa viidiyoo kana isiniif maru jira jechuudha. Isiniif maru jirra. Amma gaa seennee viidiyoo mee yoo manni banaa ta'e bannee seenaalee waan adda addaa waan as keessa jiru isinii agarsiisna. Akkasii jechuudha. Waan as keessa jiru isiniif marree isinitti agarsiifna. Hanga viidiyoo keenya hanga xumuraatti akka nu faana turtan. Kun mana babbareedaa kana gaa gaafa dursanuu inni mana nagayaa keessa jiraachaa ture. Cufaadha haa. Kun seenna dura. Bakka seenaan ni jira. Kunoo haaluma kanaan jechuudha manni. Ilaal, akkuma kanatti, akkuma agartanii, qoyaa fuulachi garagalcheetiin nu laalala. Lalaafaa jira haas keessa nama galaa wayi. Mana babbareedaa kana keessa galaa turanii Haayile Sillaaseen. Kunoo mana kana keessa galaa turan gaafa sanittuu jechuudha, beekaa. Gaafa seenaa sanittuu jechuudha. Akkasii har'a gaamee viidiyoo keenya haa akkam akka fakkaatu. Caakkaa keessa nu ofiin gayaa fi waan xixiqqoo takka nafaa jira bar. Waan nama nyaatu fa'aa jira, waan nama seenu fa'aa. Maaliif cuccufamee? Cuccufaadha. Duraan bira taa'ee. Shaawara hundaa jira. Dhagaa jala jira malee banaadha. Dhagaadha. Eh. Wanti duuba duuba. Yaa obsaa, bikka kana gaaniin sodaadha. Caakkaa. Ani suma jalaan deemu jira, laala, hordoftoota keenya. Qoree ayyaa, ati akka dabartaan akkamittiin da? Hin dabra, dhis. Hay, as jala gad seenna? Laalaa, ni sodaannaa, as keessa gad hin seennu, obsaa. Dukkanaa, dhiisi gaa nurraa. Laa. A'uuzu billahi sheexaan rajiim. Shimbirroo jira sana. Sana. Manni keessi kana fakkaata. Shimbirroo halkaniiti isa? Qabu. Way, hin qabin nutti gaa. Nutti hin qabin, hin qabin nutti. Hin qabinii, si si nyaatin. Kun hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, ani sodaadha yaa, nu yaasi, yalla. Nu yaasi. Nu yaasi gaa saayyaa. Uf, qalbiin na dhaabbatte, nu yaasi. Kun olaal bikkii warni achi walitti dhinaasan maal isa? Kan Buyyoo shimbirroo. jaalata manni gisee kunis mana isaati jechuudha. Koo kan itti aanu si barsiisa. Asuma dhaabbamu cufaa ta'uu hin dhabu. Ah, Laala, ooyiroota isaa irratti. Kun erar gootaa jedhama jechuudha. Erar gootaa mana Haayile Sillaasee bakka bishaan oowwaatti dhiqatanii jechuudha. Haaluma agartan kanaani ilaachi isaa san biraa isin dhayinaa, qoy. Waan takka takka irraa fuuna viidiyoo. Cufaadhaa mi cufaa bar. Qolla. San ta'e yaa, bakka isaa wal mari'ata. Viidiyoon ni jirti. Na dura deem. Uummata san bira dhaqi, uummata san irraa fuunaaf haasawa. Nagga dindiisin. Hayya kottu. Salaam alaikum. Waraabuu feetanii? Bakka bakka irraa wanni. Yaada yaada sirraa fuunaa jenna. Yaada isinirraa fuudhuuf deemna. Waan nu wareessani. Kursii ni kaasanii bakki kun bakka itti wal mari'atan jechuudha. Bakka itti wal mari'achaa turan garuu amma namaatu keessa gala. Horii keessa. Horii keessa gala. Uummataaf fudhatee garuu kursii ture amma amma tokko dura bakka harkaa jirtan kana kursii ture wal marii adda addaa. Uumaa turan. Yaa'ii walgahii ariifachiisaa gisee qaban achitti wal mari'achaa ture jechuudha. Haayile Sillaasee. Haayile Sillaasee kana waan irraan dhage. Kun hundi cufamee jira. Haayile Sillaaseen kan kursii gubbaa taa'ee akkasii miila walirra kaawsani. Kan koffiyyaa wanni qabsan. Kana hundi cufamee dubbiin akkasitti dhumatte. Dubbiin akkasitti dhumatte egaa hunoo nuti isin agarsiisne inni istii hin qabnu. Hunoo ni dhabne malee maal goona egaa hunoo bikki bishaan ho'aa dhiqachaa turres asirraan gadi. Wanti isinitti agarsiise kunoo asiin gadi. Kunoo manni isaa kun as gubbaa dhaabbatee as gubbaa gannama ajajaa tureen si'a. Baraddaa isaa gubbaadha. Lafti guddoon tun garuu ajaa'iba natti haa baran. Lafa guddoo sana mana guddaa kana guutuu isaa qabaachaa ture. Akkana gaddeen bakka telefoonaa jira. Telefoona isaan itti fayyadamaa turan. Mee. Yaa obsa as keessa nu ooftee miila nu ciccirtee nu fixxee bara. Hin deebinaa? Egaa achiin gabbuuna. Viidiyoon tokko akkasii hidhamu. Mee bakka telefoona telefoona jira mana jira asiin gad. La mana osoo hin taane naannoo kana ture telefoonni. Asiin bakka gabbu'an hin jiru ni jira. Hin jiru asiin. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartanitti jechuudha. Kun hundi manni kasaatii, kun hundi kasaatii, kun hundi timirri kun hundi kasaatii. Saanfillee saanfii kun shabakaadhaa Warri isa duraas manni isaanii laa warri isa duraa. Warra isa dura mana caccabe san. Haayile Sillaasee dura. San jechuudha. Okay. Kunoo shabakaadhaa isa? Kun saanfillee dhedheeraan kun. Kun bakka gartee uummanni taa'ee irraa eegaa turan. Okay. Waardiyaan isaa. Waardiyaan isaa asitti eegu. Tabbaqaan isaa uummanni isa eegu gaardiyaan gaardiyaan isaa. Laa kanoo saanfila dhedheeraan kunoo. Kummoo. Shabakaa isaati? Waan ni kun. Neetwoorkii. Waan ni dhedheeraa deemu kummoo. Kuni ifaadha. Ifaadha ifaan hin jiru amma daadhaamaadha. As hin jirre malee bakka biroo ni jira. Okay. Taabloo guddoo tokko ture bilbila gartee gaafa itti bilbilaa ture. Yalla deem kan action. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartanii jechuudha. Kunoo laala. Wayi miilli na dhume. Miilli laal kofoon kunneen sanu. Kunoo manni Haayile Sillaasee kana fakkaata. Dhufnee barasiis. Cuccufaadhaa guututti akkana isin maruu isinitti hin dhiisanii haa eeganiitu hin jirree jaanii bar hin dhageenye isaati. Gurbaa eegu saniitu hin jirre malee akkatti isinitti hin dhiisuu eegaa itti godhanii akka viidiyoon marra jaanii dhorkanii jaanii bar. Akkasiin. Hayyamsiiseen viidiyoo. Nama keessa kana kottu. Kun hundi kasaati asuma Kun hundi kasaati akkuma agartanitti. Egaa daawwattoota kabajamtoota keenya Haayile Sillaaseen bara sanitti nama hunda gartee as keessa taa'eeti saamaa ture, zallamaa ture, miidhaa ture jechuudha. Akkuma argaa jirtan egaa manni kuni mana dhiyoo kana isinitti fakkaate mana waggaa dheeraa dura jiraate kun ammallee mana haaree mana ammaa ijaaramaa jiru mana garii fa'aa mucaaloo akkuma argaa jirtan ammallee ganaa mana umurii dheeraa qabaachuu ta'u. Mee mana nuu lakkaa'i kilaasii. Qorqorroo gaafa saniitu laal. Argareen jira. Kana nuu mana nuu lakkaa'i mee. Ulfeerri jira. Kilaas takka. Takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba, saddeet. Kilaasii saddeet gaa gurguddoo keessiisi. Gurguddoo mee tana bani tabanaa tan nama keessa jira. Adda dura. Kun ammoo Oromoo teenyaa keessa galaa jechuudha. Mana Haile Sillaasee kana keessa. Agartee guddina? Mana warri dur gurguddaa wanni beekuu qabnu kanarraa warri durii fi warri ammaa tokko miti. Warri dur gurguddaa akkuma isaan gurguddaa. Haile Sillaaseen kun maal ture silaa inni? Mootii akkam? Bulchaa ture. Bulchaa biyya Itoophiyaa keessa. Biyya kana ture. Nama nyaata mootummaa gartee zaalima mootummaa gartee Islaama dhabamsiise, Oromoo dhabamsiise, Soomaalee dhabamsiise, sabaa sablammoota hedduu irratti agartee akka isaan mirga isaaniin falmanne nagayaan akka hin jiraanne. Qabatamaan haasawaa jirta waan Qabatamaan waan dhugaatii. Waan dhugaatii. Seenaa dhugaarraa dhageesse. Seenaa dhugaati. Hayyee deema hayyee. Hanga lubbuu baasuutti, qabeenya saamuutti, qaama nama nagayaarra miidhaa guddaa geessisuutti gahee jiraana jechuudha. Namni gartee Haile Sillaasee mootummaa gaariidha. Mootummaa gartee haala gaariin uummata hunda walqixxummaan bulchee namni jiru nama kijibaadha, nama zaalima inni nu. Namni zaalima faarsu zaalima. Kanaafuu mootummaa zaalima zaalimummaan faarsu. Mootummaa gaarii gaarummaan faarsu. Akkasuma qabdi jechuudha. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo nuti mana kana wanni isin agarsiisaa jirruuf seenaa bara dheeraa dura jirtu kana wanni isin agarsiisaa jirruuf mootummaan sun mootummaa gaarii ta'eetii miti. Waan gartee yeroo dheeraa waan ta'eef seenaadhaaf akka teessu kanumaaf isin agarsiisaa jirra. Garuu mootummaan isaan yeroo isaatti uummata keenyarra baay'inaan miidhaa guddaa geessisaa ture. Keessattuu uummata Oromoo. Akkasuma amantii Islaamarra jechuudha. Nama gartee amantiin Islaamaa akka dhabamtu akka hin babal'anne godhe mootummoota jiran keessaa tokkoffaan Haile Sillaasee kanaa jechuudha. Kanaaf nuti seenaadhaaf wanni kun waan durii jennee isin agarsiifna malee mootummaan kun mootummaa gaarii ta'eetii miti. Bara inni bulchuu ture sanatti mootummaa badaadha. Yaadalla irraa fuudhuu dandeenya namoonni as jiran ni jiranii. Jiddumaa yoo fedhii qabaatan Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkana fakkaataa har'a qophiin keenya har'aaf qabannee dhufne kana fakkaataa namoota tokko tokko warra dhiqachaa jiru jira. Isaayyuu ayyamamaa ta'e yaadarraa fuunaa jechuudha. Kunoo ergoota kana fakkaatti seenaa adda addaa jechuudha. Waan adda addaa isiniif qopheessina isinii hojii turraa jechuudha. Nu faana turaa isiniin jenna. Hanga viidiyoo keenya xumuraatti nu faana turaa. Akkam nagaa keessanii kunoo bishaan uumamaa bishaan lafarraa bahu jechuun kana. Bishaan kana kunoo ifiif ol baha. Ifiif yaa'a jechuudha. Ifiif akkana ol yaa'a bishaan kuni. Akkuma agartanii ilaala. Ifiif yaa'u jira yaa'ee yaa'ee asiin gakkutaa akkanumatti akka agartanii jechuudha. Kana jechuudha. Lammaffaa immoo kana jechuudha. Bishaan lammaffaa kana isa kana. Akkuma agartanitti namni dhalaanis dhiirtinis as keessa seenee dhiqata. Kunoo micoon akkuma keessa seentetti shiitaan seenanii dhiqatanii bishaan kun asirraa as gayyaa'ee kaanis achi kaan miila dura keessa kaa'atta. Kan ammoo dura keessa seentee qaama guutuudhaan morma guutuun akkuma viidiyoo isinii baratti jechuudha. Akkanumatti immoo bakka adda addaa bakka bulanii bakka oolanii bakka taa'anii jira gaarrawwanii jira bakka namni waatti gurguruu jira bakka adda addaati jechuudha. Akkuma agartanii kunoo manni kunis keessa seeneetiin isinitti agarsiisa. Nu faana tura. Bishaan adda addaati bar waan gaariidha. Ijoolleen teenya takka asasii saambusaa burtukaana gurguru jiranii. Akkuma agartanii jechuudha. Saambusaan meeqa? 3 qarshii 10. Ati warra erari? Erar gootaa akkamitti ibsitame? Erar gootaa as bikkattoon tun bikka maali jaaniin himiif uummata keenya kanaaf. Dafi. Bishaan owwaan kun eenyu jiraachaa ture? Haile Sillaasee. Hayyee nama akkam faatu fayyaatti argata. Nama miila dhukkubu, nama qaama dhukkubu itti fayyada. Itti fayyaa jechuun namni miilaa fi harkinii fi wanni guutuun dhukkubu jechuudha. Saniifuu uummata keenyaa warra dhukkubsatu kottaa ittaani. Kottaadha itti fayyaadha. Erar gootaa warri hin beekne dhufanii itti fayyanii jechuudha. Eenyu siin jaan maqaa kee? Akliima. Ati takkaa seentee ni beektaa? Dhiqattee ni beektaa? Ka dhuganii fi garaa fiyaasan sana dhuydee ni beektaa? Garaa dhuydee fiyaastee akkam si godhe guyyaa meeqa si ciibse? Garaa siyaasaa oole. Osoo siyaasa osoo siyaasuu maal fa'aa si qunnam? Nadiifa si godhe raammoo waan adda addaa. Bishaan xaliila qofa yaasaa jechuudha. Akkuma irra na dhukkubaa oola jechuudha. Eeyyuu. Ati hoo dhuydee ni beektaa? Hin dhuyne dhuydee jirta reefuu naa himte akka jibinii maqaa. Himnatti eenyu siin jaa maqaa kee? Nasiimaa koo as siqi asitti. Asitti as siqi. Siin gadhiisu deema kottu asi as siqi. Nasiimaa siin jaani? Warra asiiti ati? Warra neenneeti? Hayyee bishaan warra bishaan irra kan akkamitti ibsita? Nama miila laamshaa fa'a. Nama dhukkubsate fa'a. Oromoo teenyaa warra dhukkubu maal jettaan? Kootaana. Koottaadhaaf yaalaadhaa bishaan irra gootaatti. Irra gootaa kana keessa jiraachuuf gammachuu qabdaa? Gammachuu qabda bishaan ho'aa kana cinaa taa'uudhaaf asuma jiraattaa jechuudha. Hayyee isaan busaa isii gurguru jira burtukaana eenyu gurguru jira? Kottu haadha burtukaana kottu. Kan erer gootaa akka fakkaatu naa himtaniif galatooma dhaa jechuudha gamanumaanuu isiniin gadhiisaa dhiifama naa godhaa warra dhukkubsateef dhaamsa dhaamta yoo qabaattan himadhaa mee isin lachuu. Hin qabnu kana. Hin qabdani kottaadhaan jettaniini kottaa fi yaalaadhaan jettaniini Hin jenna. haakima dhaquurra kottaa asitti bishaan rabbiin uumee bishaan owwaa kanatti fi yaaladhaa jennaan ka'a. Akkasumaami? Ati hoo akkasumaami? Ayyee akkasii galatoomaa yaa. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma isin hin jirnetti irra goota honoota na fakkaatti namni hedduun seenee dhiqachaa jira. Har'a anuu seeneetiin dhiqadhee bishaan ka dhugan sanis dhugee jechuudha. Garaan na yaasaa olee guyyaa meeqa guutuu nolaa ijji na keessa gurguttee faxara hin nyaanne laaqana hin nyaanne raata hin nyaanne guyyaa meeqa guutuu fi yaasaatiin olee amma laal galuu malee wanta kan fadhu kara manaa kara manaatiin jechuun jira. Akkasiin isiniin jaa akkasiin nu faana turaa isiniin jenna. Ijji tiyya akka takkana taatee jirti har'a. Meensi jira. Akkasii amma mana kana keessa seeneetiin viidiyoo garaagaraa isiniif mara waan jiru guutuu isiniif mara nu faana turaa.